Guyyaan har'aa guyyaa jimaataati. Baga guyyaa jimaataatiin isin ga'e jechaa namni hundinuu fataa isaa fataa ta'e hanga danda'utti taa'ee fataa jechuu jira. Garuu nuti waan takka hin qabnu. Duwwaa akkanatti teenyee xiqqoo bichaa teenya laala. Jimaa 200n binnee takka hin qabnu waan nu wajjin taa'ee qabnu. Isnee yuutuuba dalagnee sanumaafuu mee kan na wajjin qabamuu barbaaddu immoo yuutuubii kiyya subscribe naa godhi. Subscribe yoo naa goote ani akka waan na wajjin qabaateetti si ilaala. Yuutuubii kiyya subscribe naa godhi. Akkana namuu haga bareeddanii baga bareeddanii isiniin jechaa ani yuutuubiin kiyyaa maqaan isaa Muraashaw jedhama. Muraashaw irratti jennaa argachuu dandeessu. Ogeeyyii warreen diraamaas dalaguu barbaaddaniis lakkoofsa kiyya bilbila kiyya piroofaayil jalaa fudhadhaati. Nu dawwalaa amma booda diraamaas eegaluu waan yaanuuf jecha amma yeroo waan nu hin geenyeef jecha sirraa bannee jirra. Gaafa yeroo nu geessetti wal arganna. Ciao, nagaatti naaf tura. Subscribe godhuun nu gargaara, like godhuun nu gargaara. Hedduu jeequmsa keessa waan jirruuf jecha nuuf kolchaa isin jecha. Ciao. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Naguma keessanii jirtanii? Hedduu waan nu beektaniin gaa hedduu lafa adda addaa isin daawwachiisaa turuun keenya ni yaadatama. Akkuma amma dura laaltanii jirtan, har'aas iddoo bareedduu tanaa fi iddoo magariituu lafa dachee Oromiyaa tana mara yuutuubii muraasa irratti argachuu ni dandeessu jedhee yaada. Kunoo akkanumatti iddoon kun ni akkana fakkaata. Akkana mee laal, duuba keenya kanaas baala akkanatti harkaati. Mee akkana gaa lafti teenya akkanatti fataa tana laalla, duubaas lafa dachee magariitu iddoo kanaa tana gaa mee likki laalaa daawwadhaa. Baay'ee takka bareeddi. Hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti nageetti naaf tura. Subscribe, like, share godhaa.